Yaalaa jiranii. Kuni garuu maalidha, haala hubannoolleen kennamaa ture. Hubannuma kanatu haga ammaa waan qaama isaanii biratti ta'eetiin mul'atin hin jiru kana jedhutti yaadan natti fakkaata. Buufanni konkolaataa magaalaa Shaashamannee ganda duwwaa 1 keessatti argamus namoota kumaatamaan lakkaa'aman guyyaatti keessummeessa. Buufata kanarratti hawaasni of eeggannoo gahaa taasisaa akka hin jirre namoonni buufata kana keessatti tajaajila kennan tokko tokko nutti himanii jiru. Rabbi qabna jedhanii akkanallee ka deemanii jiran. Garuu anillee ittan hima. Waanan danda'u ittan hima. Well, well, welcome to baga nagaan dhuftan daawwattoota koo fi kabajamtoota hordoftoota Habashaa Beetii. Iddoowwan rakkoo ta'an sanniin adda baasnee qaamni nageenyaa tarkaanfii fudhataa jira. Fakkeenyumaaf, shufeertota seeraan ala deeman nama 8 irra murteessise. Kanaaf hojiitti jijjiiraa deemaa jirraa jechuudha. Guyyaa takkaan Love you hunda isaa gara so hojiitti much. jijjiiruuf yoo deemne hawaasni keenyallee hin miidhama. Obbo Musxafaa Huseen, itti gaafatamaa waajjira fayyaa magaalaa Shaashamannee. Love you so much, ilmaan badhaadhinaa, ilmaan Oromoo warra dhugaaf dhaabbatu, baga nagaan dhuftan. Akkuma seentaniin share, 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 share godhaa. Gurguddaa dalannees jechuu dandeenya. Bu'aan isaa immoo hojii guddaa kanaan immoo maal yoo jennee jenne baay'ee laafaa ta'uu isaati jechuudha. Keessaa yeroo jalqabaa keessatti manneen uummanni itti bahachuu danda'an cufsiisuu, manneen shiishaa, manneen caatii walitti gahaniitiin kaa'amuu danda'anii fi manneen iddoo garaagaraa, akkasumas manneen shubbisa halkanii hedduu isaanii irratti tarkaanfii guddaa ዶክተር አብይ አህመድ እመጣለሁ። ሶብር አድርጉ፣ nageenya magaalaa wajjin ሶብር አድርጉ። ሶብሩን ይስጣችሁ። የማትወዱኝ ሰዎች ሶብሩን ይስጣችሁ። ፈጣሪ ሶብሩን ይስጣችሁ። Haalli sochii uummataa gama dinagdeetti አህለን አህለን ፊኩም baga nagaan dhuftanii። ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አህለን አህለን ወሳለን baga nagaan dhuftan። Baga nagaan dhuftan, qaaliiwwan koo, sabboontota qaqqaalii, namni yaadaan nama mormuu dandeessan, namni hubannoo qabdan, namni gaaffiif deebii nama tokko hubachuu tingii gochuu dandeessan, Hawwishaa hordofuu dandeessu isiniin jechuun barbaada. Thank you, thank you, thank you so much. Baga nagaan dhuftanii, baga nagaan dhuftanii. Baay'ee tokko na yaaddaniitu sa baay'ee na yaaddaniitu miti. Walaloon jiraa, bashannanni jiraa, wal hubachiisuun jiraa. Godina Qeellam Wallaggaatti hojjettoonni kolleejjii leenjii barnoota barsiisota Dambii Doolloo, hojjettoonni waajjira eegumsa fayyaa fi dargaggoonni hojii tola ooltummaa hojjetan weerara vaayirasii koronaa irratti hawaasaaf hubannoo uuman. Sisaay Fidaa tokko qaxxaanutti qindeesse. Balaa vaayirasiin koronaa qaqqabsiisuu danda'u uummata barsiisuuf hojiiwwan hedduun hojjetamaa kan jiran yoo ta'u, kolleejiin leenjii barnoota barsiisota Dambidolloo deeggarsa midhaan nyaataa namoota harka qalleeyyiif taasisaa tureen cinatti, waajjira eegumsa fayyaa magaalaa Dambidolloo fi dargaggoota tola ooltota dhaabbata dhaloota dafii boojii keessatti gurmaa'an waliin qindaa'uun uummata magaalatiif barumsa laachaa jira. Jiraattonni magaalaa Dambidolloo dhimma kanarratti OBN dubbise tokko tokkos yaada laatanii. Dhibee kana akka salphaatti ilaaluu baanne dhibuu ofiin baay'ee tolaa jiran akka godhu. Dhibeen vaayirasii koronaa dhibee dhala namaa lafarraa daguuguu danda'u waan ta'eefis barnoonni kennamu walitti fufiinsa qabaachuus qabaa jedhan. Dhibeen kun immoo dhibee ulfaataadha. Dhibee sanyii namaa lafarraa duguuguu አህለን ወሳለን ሞቲ ግርሳ ፉለን ጉሪና ኦኬ ቲንግ ኦፍ ቲንግ እንከባበር። ፈንጂን ኮሮ tokko sobriin qabu okay. Uummata kana barumsa akka namni walirraa fagaatu, akka namni wal hammatee wal hin dubbisne, fagoodhumatti yaadaan akka namni wal duukaa ta'u akka godhaniin dhaammachuudha. Dargaggoonni magaalaa Dambidolloo dhaabbata dhaloota dadhii boojii jalatti gurmaa'uun hojii tola ooltummaa irratti hirmaachaa jiranis hawaasa baraaruuf gahee lammummaa keenyaa ba'aa jirraa jedhan. Kanaaf uummanni keenyas akka inni miidhaa keessa hin galleef hubannoo gahaa akka uummanni keenya argataniif kanaan duras ba'aa ture, ammas immoo gadi fageenyaan namoonni akka isaan itti hubatanii dhibee kana akka isaan akka xinnaatti hin ilaallee fi dhibee kanarraa of qusataniif dargaggootaaf fakkeenya guddaa akka taane jennee aarsaaf taane, kanaaf guyyaa har'aa magaalaa Dambidolloo kana keessatti hubannoo uumuudhaaf kaane jechaadha. Dhibeen kun addunyaa kana irratti sodaachisaa yaa jirna wallaalee malakuu babal'eessee deemee maa malakuu. Innis maloota ittiin gargaaraman keessaa waa muraasa dhaloota kanaa yoo Ahlan fiikum, baga nagaan dhuftan. Nama 5000 barbaada, nama 5000. Yuutuubii kiyya namni subscribe godhuu dide, yaa weelku. Bulchiinsa magaalaa Dambidolloo obbo Taaddalaa Beejii koo jira nama 17,000tu jira. Laayikii kiyyan, yuutuubii kiyya namni subscribe godhuu dhibee si keessaa. Leesh na jaallattanii? Nuyi utuu hin nuffin, utuu hin dadhabin wanta kana itti fufiinsaan barsiisuudhaaf ፈጣሪ ትዕግስቱን ስጠኝ። Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. እኔ እኮ የምትሳደቡ warri nama arrabsitanii qoy maal keessantu tuqamee jennaan nama arrabsitu? Hamma yoomitti gowwaa taatu? Akka keenya araadaa ta'a malee, freedom ta'a malee, hay እስከ መቼ? Hamma yoomitti faraa ta'uun? Hamma yoomitti nama arrabsuun? Maasiyaa hawaa irra jiru maaf fudhattu? Amma nagaa abbaa fayyaanaa arrabsitanii maasiyaa hawaan hojjetu maaf fudhattu hin jedhe tolatti. Miidiyaa keessa maaf ofirraa qannastu na arrabsitanii? Hay muxuwaa yoo taatanii haalli hawaaf adeemsi hawaa yoo siin Itti fayyadamuu danda'utu irra jiraata. Adeemsi hawaa fi haalli hawaa yoo siin taane beejii hawaa jala hin dhufiin. Fayyuma na arrabsitee maasiyaa irra jiru maa fudhatta? Obboleessa kee, obboleettii kiyya, gowwaan ta'ina daraa kee miindaa kee irraa hin qannasiin. Yoo zuurii salaatte, magriiban salaattu, yoona kana namni kana jala deemee akka muxuwaaf godhee shaarmuxaa madri'eesh hin kaafattee maal hojjettu jechuudha. Nama ofiif asuurii salaatee magriiba son salaatiin faxaree jechumaan lashadhee ciisutu nama abaara jechuudha. Isinii galee? Uffataa miti amantiin. Isinii galee? Dibannaas miti, keessoodha. Okay, think of think. So kanaaf jennaan namni arrabsitee maasiyaan irraa fudhachuu jirtu dantaa keeti. Waliif share godhaa, daddabarsaa. Dubbii ajaa'ibaa kan Dooktar Hangaasaan haasa'ee hin beekne fidee dhufeen jira. Icciitii girrisaa jechuudha. Icciitii girrisotaa fidee dhufeen jira. Think of think. Icciitii girrisotaa fidee dhufeen jira. Jawwaalli kun icciitii girrisotaa hundaa qabatee jira. Think of think. Icciitii girrisaa jechuudha. Ibaatii kana argaa jirtan ammuma kana egaa icciitiin jaraa kana keessa guutee jira. Think of think, kanaaf share godha. Abiyyi yeroo dhufu immoo natti himaa, sagaleettis ni dabala. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota hawwishaa kan biyya keessaaf kan biyya alaa, baga nagaan dhuftan jecha yaadni har'an isiniif qabadhee dhiyaadhe sagaleen hin jiru. My God, jawaalli koo akkanatti affanamee jira wanti isaa kanaafi. So amma nagaamu. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hin nagaamu. Sagaleen koo hin jiru, ilmaan badhaadhinaa natti maa. Warri kaansilaa nagaan dubbatanii akkuma hayyuu isaanii isa garaasaa jedhee gaafa intini jedhe Baqqalaa Garbaarra kaasee hin himama. Gaafa mana hidhaa jiru Baqqalaa Garbaa akkam ture? Ani intala Wallaggaati, haqa isin hima. Baqqalaa Garbaa akkam ture? Akka siilii gooftaa Yesuus Kiristoos jedhamee akkanatti fannifamee jechuudha. Siilii gooftaa Yesuus Kiristoos jedhanii warri amanan. Akkasitti nama saqqalamee hidhamee wayyaaneen makaraa agarsiisaa turteetu har'as deebi'ee wayyaanee miti Abiyyiin nu hidhee jedha. Yaa Rabbi, nama shaboodhaan fuula hiqatee haasa'u, yaa Rabbi xinnoosh. Baqqalaa Garbaa, please, please, namni Wallaggaa haqaaf dhaabbata, haqaaf dubbata. Aangummaa isaa yoo jibbite, namummaa isaa yoo jibbite, yoo gootummaa isaatti naafte, yoo beekumsa isaatti naafte, obboleessa keenya si gorfannaa nuyi. Sababa keetti akka warra ilmaan gadaboo kana akka Wallagga jibbaa namaa qaba akka jedhamu hin barbaannu nuyi. Wallaggaaf Maccaa jechuun akkasidha, sii galee. Wallaggaaf Maccaan akkasidha. Garaa keef jettee, qayyoodhii tokkoof jettee, dooraala tokkoof jettee dhugaa Abiyyiin dhoksiin. Waa biraatiin mormaati kuffisa Abiyyii yoo barbaaddan. Paartii OPDO hin feene miti, waa biraatiin ittiin jedhaa malee galata isiniif oole. Gaafa mana hidhaatii baatanii OMN keessan amma kan akka warra zaranyatii nafxanyaa kana dabarsuu jechuudha. Akka ammaa kana yeroo dura Abiyyiif Lammaatti akkasitti sujuuda buutanii miillatti salaattanii galata gashaa turtan jechuudha. Yeroo sana gaa siqaa isin keessaa baatanii gaa nuyi isin beekna, isinis beektu. Garuu har'a hawaan yoo garaa koof waan ta'u tokko, maallaqatti T-shirtii bitadhu tokko yoo namni naa kenne, wayyaan yoo naa kennite, dhugaa Biyyi oksuu hin qabu jechuudha. Dhugaa madaamii kiyya oksuu hin qabu. Nama masalan madaamiin tokko yoo shaamboo tokko naa bitte, shaamboo sana isa isheen naa bitte astaawwaseettiin ishee galateeffadha. Maaliif? Misgaanaan namaa Rabbi birattis nama birattis ta'e dagatamuu hin qabu. Obbo Baqqalaa Garbaa, wayyaaneen akkas hin goyyomsaa jiru hin beekna. Garuu wayyaanee miti kan isin fayyadu. Think godhaa dubbii koo. Wayyaanee osoo hin taane Abiyyi Ahmed tu isin fayyada. Isin galee? Inni garuu akka Mallas mana hidhaatti isin guuruu, isin irratti wanjala hojjechuu hin wallaalle. Laakiin nama akkasaa, saba akkasaa, obboleessa isaa tokkotti hin cakkanu. Isin galee? Akka Mallas maal gochaa ture beektu miti? Hojii isaa maal gochaa ture? Hafuurri keessan ba'a. Amma miidiyaa OMN irratti akka miidiyaa gandaa gootanii tolaa Abiyyiin sabaaf sablammiif oole, nama isaaf dadhabu, halkaniif guyyaa hojjetu hammeenyaan akkanatti Abiyyiin nu hidhe. Abiyyiin aangoo qabatee jira yeroo sana. Abiyyiin aangootti dhufee jennaan Ustaaz Kaamil Shamsuu, Ustaaz Ahmediin Jabal akkamitti turan? Akkasitti miti firdiitti yeroo isaan sansalata akkasitti hidhamee harka keessan itti jiru sana harka keessan irraa kan baasise eenyu? Abiyyi Ahmed aangootti dhufnaan hin beekaa. Maaf of irraanfattu isin? Akkamitti firdiitti akka dhiyaatan dhugaa Rabbii gadi buusee jawaala hohanarra jira malee kan Ustaaz Ahmediin Jabal maal akka fakkaatan aqee maddiin isaanii kun keessa bu'ee faatiin isaaniitiin jedhee nafxanyaan Mallas jechuudha badii tokko malee mana hidhaatti isin sassaabee akka sasiilii gooftaa Yesuus Kiristoos jedhamutti akkanatti nama fannifameentiin jedhettu nama miilli kanaa gadi irraa cite wayyaaniin lubbuu itti taphattetu Abiyyi kana nu godhee jettuma. Hay sammuudhaan kottaa wal intinii jenna wal dorgomna isiniin jedhe Abiyyi Ahmed. Maa tolatti miidiyaa Tigiree irratti dhaqxanii jibba Abiyyiif qabdu mul'istuma maaf dagattu isin? Jawaar ammas Jawaar biizinezii garaasaa isa Ameerikaa taa'ee gabareerra maallaqa nyaatu Oromoof hin hojjedhe garaasaa isa haraqee biiraa itti dhugutu itti hafe malee uummata tokko badiin qabu. Bilisoomni irra jechaan turre Jawaar mataansaa. Viidiyoo keessan durii viidiyoon keessan ammaa yeroo wal bira qabamee ilaalamu waan nama qaanfachiisu rabbiifu waan nama qaanfachiisu obboleessa keessan Abiyyi Ahmed. Biyyatti isin deebise malee OPDO'n ergii dhufee nama taatanii uffata jijjiirrattan nyaata gaarii nyaattani malee waan isinitti balleesse hin qabu. Hai. Osoo mana hidhaa keessa taftanii ta'e as baatanii aangoof eenyu wal mormaarra yeroo sana hafuurri keessan hin ba'u. Garuu Abiyyiif Lammaan hirriba malee akka keessan Ameerikaa ta'anii osoo hin jedhin biyya abbaa isaanii keessa ta'anii qabsaa'anii raayyaa abbaa machaa gumaachaa inni beekumsa qabu beekumsa isaa inni dandeettii qabu dandeettii isaatiin saba isaa bilisoomse darajaa kana gaafa isin ga'ee intin jedhu as baatanii suufii bareedaa uffattanii irra deemtanii goomana nyaattanii quuftanii jechuudha biiraa dhugdanii galata Abiyyi dhoksitu kunis irraan eegamu. Wallaahi ani ittiin qaanfadhe Baqqalaa Garbaatti. Marra ittiin qaanfadhe wayyaaneen osoo akka namaan jedhee nama dhaarsu Oromoo ta'e Oromoo akka ofii ta'a. Waan keessa darbe waan ta'e waan Oromoon ta'e yeroo sana osoo argu Abiyyi kan na godheedha. Kun sheemiidha dhugaa rabbiiti sheemiidha paartii kaafaa please. OPDO keessa Lammaa jira nama Wallaggaa Madiyaana jira hin hinaafin akkanattis Baqqalaa Garbaa waan sirraa fokkatu hin godhin. Oromoon baay'ee si kabaja baay'ee si jaallata kabaja kee ziqqoof hin godhin. Mootiin girrisaa yoo ta'e Hajii Buttaa.